Abangada Guji Durani aga tenta no atakaron yero ama aba of UDP giddu de majruk am fachisa taw dubbeten partlen oromo gara garte sani ila filamen furuq abu jadan guyo wariotu house of system Abangada Oromo Guji Durani aga tenta no partlen oromo egi wal jalata la wal galchi tala wal debisun egi tamanta hit awalit debiste wali unad malejedan woni isan akta wal kasari jiranu abangada at woni isan jalate anu oda a wankana ega wankana tol chantete nami kunini yo khadida jirudi dagale a khad age kahida jiru hi kanjedan kala jiru galchanjedan ega kale nami kun jalate jennanu wal galchi jalate jennanu wal hike nami hike gamada walida cha umal wal birate umal walini nagyan hujjate atambulla yona amma tambulchin gafan gedana ma odute nasene nurakise ar ammo atambulla jedani mari atumale wa isa walti ka anufi animbeko gafif devi oromia media network wal indir shakso tolchen abanga daga tentano parti oromo egi wal galte nagabuft wanir jirti oromo worra walino jachu mal walad um fokko hamtu jedan abanga da gujir busun garen odp fabao wan rawali galani fwan de bisani twal dabana boti gadala kisuma tormoti balbalom su dabun dogon gorgudda jeden nami ko tokko khidame nami tokko khabaqat nami ko un kabulchu kabulchu sun amale no majir khidame lehi khame no majir kha ala bayele galye no majir yo nami galche hundase galchani na yami chandanni etiopian na galchani biya gale biya tiya jede tigale wori hun na dase jede khadu fenu timatenjiru kha baga da timatenjiru kana abdu boromo sab gudda haqaf dugambul wan taif gadiso da jalat wal yamun dugamuru rakko jiddu sani tumam timidasu qabani jed jiratotni magala ambo hal nagenya biyati ke sajru hadattaman format argachu qaba jedan wal garre fannanda ble siyasa oromo kanaf sababay jottaw eran danta dumfa isani cinatde sun fede fe faida ummataf abbo mane tokuman hojjachu aka qabatanis iyamicha desanerum yadne jiratota magala ambo akattanu tikindaye Alina genyama oromia ke setti argamu baye nagaddisi sakakoti nama kamiyu kan gaddisi suda malifi godinalen oromia tokko tokko bayin sani nagenya kabu garu wallaga litafi wallaga ke sana genyin jiru lubbu engadda waregama ture dafe caba ture ummata kenya buka turan redarbani wantoni harata ajran kun garu umfa wanta umfa fakkat halli siyasa biyetti kanummata oromo bayanne chisu da yogini kanummata oromo fi ebu ga fimirganni qabacha ture ga fimirganni ga vacha ture kanero amma debi udade umman oromo to abdatu garu amma alli tayru duwa sadarbe rayu mas duwa tutti dabalamara masi matin zi jolle sada baara kun baye kan nama gaddisi abban kenyi obbulan kenyi de gaggesi kenyi ingni kenyi angala ature qama biratu nutti fayyadama ture har ammo ka yo sene gagone tokkotane nutti bilisumma barba na jennen qabsofne kana isana botin siyasa angorra jiran har alle walin galle qabson sun akka kana titti de mutasise isa wali galu qabu tokkota u qabu dinagde dan umman oromo midame turera midamastu jira amma garu hammate nagenyan nageñi dufa jira kan aktifuf si sudaf motumman hawaso jinin gadi bu'e haso wakka qabutu akana yadan yakaki yatti partilen amma jiran kun tokumma agarsi su qawmale akakanati media ti gadi bahani wali satilu yokanimmo akanama anatu cala kan argisis malif qerron kalesa ka wari gama ture biyabilsom tu damale umfaf yokanama tokobbiti biyab jedetu kanaf akakerro amboti wanta ndubachu barbadu partilen amma akasiyasa ti jiranis wari hoganto nam biyabul chajranis wada gefatani wanti media ratti dubbatamu qabu fi wanti dubbatamu inqabne addabasani dubbachu qabu male akasumaatin kunnarati habo dubbatin jeani ummata kakasu yokanimmo maqasana turesu inqabani malif dinonni kenyi heddo jira wantef akuma nimi kalesa yu nibe nantef dinota kenya gamachi sun qabu wal dablin siyasasimmo hankenya male sirrimiti uniyo angorrabane male yonuni akasgone male jedame ilalchi akakana jirannan wan sirri wan intanefi parting mormitu kamiyu kara nagatin hala angotti dufu dandaw of qindese filanno dan dorgomi akagaru falasama matasani qabatani garu heraf sera biyitti olantum masera akakabajemu gaye matasani tabachu qabu jechu odiwe pisa tau anaba osa tau ugajiru basani ummanni kun akamid amde tasisu
Godina Arsi Anazwa Edugda Ganda Konnambula Maza Shananite Konnambulto Thinila Faisanira Buk Afaman Rakof Satalam Nijadum. Godina Chati Abote Wara Hedun La Faiktara Kumalama Titil Mamamura Aka Buk Afaman Dupatum. La Fiches Misoma Af Ola Aka Hinjire Himanijuru Shamsi Anashu Dabalata Odukana Kendestejirti. Godinarsi Anazwai Dugda Ganda Konnambula Maza Shanan Lafa Hektara Kumalamatitil Mamamu Rakan Bukava Manjetan Aboti Warra Kumashan Waggotan Kurnan Lamaf Rakko Hamtutu Harkanu Kabajadan Lafaisani Tirakan Humna Nubukase Degatinuken Nejetan Abata El Foranatle Agro Industry Tauhimu Sena Kesa is a good dan Ulanan Lafahisbi Natile Kanjet Umakaji Jiran El Foradan Akavi Yatiti Makanke Nakambekam Nekesa Kanokati Tokokana Lafti Ulanan Kulfijet Amebi Yiken Tijira Tekesa Lafaisan Maratani Futatankana Mana Iranu Kwasani Rakane Rabba Bakanejin Marsa Wayanet of Togano Kabukae Abora Kumashan Uliterin Mati Ojin Garanama Kuma Futama Ulitika Heregamechu Asikan Bukai Dabbanni lafa kanarra nubuk ases lafa kana hin misoomsine waada yoo nubuk asunuuf gales hin kabajine jedhu qonnaan bultoonni ganda maaza shanani omarraan oollee qonna kolbaalleen qabu ammallee odoolaaltaniin agartanii akkanumatti badee kagatiin qabne qullaa ta'eetiniin akkana jira wanti jiru lafa hektaara kana hundarra xaafii tuula shanii jaanga wanti asirraa oomishe kanaaf bu'aa biraa buusuu miti dhiibbaa geessaa jira Kota, Konukon Kanakota, Wanda Hara of Fidi in Jiru. Mati can one yachim nebul Lamde Roa Magana, Jirunuti, Tijuru, Jirunuti Bull, Jiruja, the Chabe Kanjelafinity Jiran. Falawa Daisani, Enuma, Ada Fi, Dude A Kenya, Manchasajat Undupat. Baliba Kenitolar Kafur and Jira Skate. Baken Kaluni Tibay, Moodni Late Tibay, Asiti Mooda Mutujira. Baket Twak Fatamutujira. Konundim Buddy, Dude and Awasim Buddy. Abenya umama manchasu nanno ramit akakapsi sejeru. Muka irajuru ra manchasani kasalam fitan. Misum, muka agana gagga ukana kasalam irra fitan. Hagana kanjeram. Harun dambalili asin, kandirtati amma ulakta isa ba itinate jira, namni heddu hawasni kenna, asa ukan kurtumi kiye sudani kanjiratan. Kanarratimmo, asa naske kurtumi wanaske sejiran du ajirani. Bulchinsi Anazwai Dugda Obbo Abiyot Nagash lafti qonnaan bulaan komii irratti kaasu kun maqaa dhaabbata isaan buqqaaseetiin ragaa hin qabu jedhan. Yeroo jalqaba kennamu kanas qotee bulaan irraa buqqa'eeti. Kanaaf iftoomina kan hin qabne yoo ta'u waliigalteellee kan hin qabne ragaan guutuu isaallee kan hin jirre. Kana yoo jedhamu gaafa waajjira investimentii aanaadhattu, gaafa waajjira investimentii godinaadhattu, gaafa biroo komishinii investimentii Oromiyaallee gaafadhattu ragaan Why lafa ilforaatin ol qabatee jiru hin jiru itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyaa godina arsii obbo gabii hirphoo waa'ee lafa kanaa waan beeku hin qabu jedhan dhimmichi kun ammoo nuunis waliin qabatu galiinis nu biratti hin galu naannoo nuun itti galu naannoo federaalaatti galama kanaa wal qabatee hammi nu beennu gaafiin ummataa bal'aa ta'uun beenna itti gaafatamaan waajjira investimentii godinichaa obbo bakar hamdaas yaaduma obbo gabii wal fakkaatu kennani Imma kana irratti hogganoota El Foranatle Agro Industry dubbisuuf yaallullee hin milkoofne. Godina Harargee lixaa aanaa xuullootti jiraattotni magaalaa Hirna haaromsi adeemsifame dargaggoota if keessatti kan hin hammatinii fi kan moggaatti dhiibe jechuudhaan kumatan. Waajjirri ODP Godina Harargee lixaa gama isaatiin haaromsi aanaa xuullootti adeemsifame kun booruma hojmaata mootummaatiin ta'u himan. Udi Musa dabalato dukanak inde sejrom Harom si anatu lotti adiem sifame dargaggota anicha ifkesatti akkanammatinifim dargaggota anasani moggatti kan dibeto ujira tonno romia media network timan Harom si yero dura sirri gegefame jenne ti abdi qabna gize xe adiem sakay samo as dema turre nuti wonni barbanu nama ifji jirum barbanu nama biji jiror ban Harom si madu hekoni koy jo gitargago ifwareede biyete jiru da biyete kom sura faate woni yettana angora thaita ra khatani wora khirasa sabu malan samto ta samonto samde kare wora ko tar bandira eh sai tiguna ko jiranya cho
waan dargaggo adda baasu waan gandaara adda baasu dimmo gandaara adda baasu fi amantaara adda baasu sabaan adda baasu teenyaaf hin barbaannus tokkoon baasanii fitanii jiran joolla aroomsa achitti muudama lammaa biratti muudamaan dhufte taas jiran jechuudha amma caasaa isaanii diriirfatanii akka duraanii sanitti eebanii akka duraanii sanii biyya tana caruudhaaf karoorfatanii jiran jijjiiramni sadarkaa gubbatti mul'atu isaan bira akka hin geeyiniif hin gaafii fi qeeqni dargaggoo ta'anichatti fudhatama akka hin qabnes dubbataniiti jiru. Haalli olii lammaa fi abiyyii lallabaa jiran haala nu biran jirre wanta akka nu biran jiru gaafii akka gaafannu taatellee gaafii qeeqaaf fakkaatu gaafii ilaalcha biraa waan qabdu fakkaatu gaafii deeggaraa dhaabaa biraa fakkaatti akkasitti waan silaalaniif jecha gaafiin kattillee fudhataman harkatu. Itti gaafatamaa waajjira ODP godina Harargee lixaa obbo Alamaayyoo Tasfaa'ee gama isaaniitiin haaromsi taasifame akkaatuma hojmaata mootummaatiin ta'uu dubbatu. Aanaa sanaa fi bulchiisa magaalaa sana irratti hoggansi jiru kendoominaan qabu tajaajilli saagaa ta'een uummataaf kennamaan jiru kanarraa kan fudhatanii akkaataa hojjimaata mootummaan horannoon gaggeeffamee qaama uummanni komatu akka inni sirraa'u ta'e bal'inaan qabsoo keessa turanii fi injifannoo kana keessatti immoo gahee qaban akka jajjabaatan hoggansaanaa keessatti jaramaa jiru. Jiraattoonni aanichaa jijjiiramni sadarkaa gubbatti mul'atu aanaa akka ga'us gaafachaati jiru. Ejensii diyaasporaa jaalama duraa hundeeffameef gurmaa'insiif da'oon seeraa xumuramuusaa himame. Dhiyoottis hojii akka eegalu ministeera dhimma alaa Itoophiyaatti daayireektarri ejensii diyaasporaa aadde Salaamaawwit Daawud himan. Kaayyoon ejensii kanaa mirgaa fi faayidaa diyaasporaa kabachiisu. Dhimma biyyaa irratti odeeffannoo lammiilee biyyaa hambaa jiraataniif kennu hirmaannaa karaa beekumsaa fi cimsa teknoolojii diyaasporaan ijaarsa biyyaa keessatti godhuuf haala mijeessu misooma turizimii fi biyyaa beeksisuudha jedhameera. Ejensichi dhimma diyaasporaa irratti odeeffannoowwan ni gurmeessa dhimmoota imaammata biyyattii irrattis diyaasporaa ni hirmaachisa jedhan lammiileen Itoophiyaa biyya hambaa jiraatan miiloona 3 ta'utu jedhama. Kan gabaasee Abiraan Birruuti. Manni maree bakka bu'oota uummataa US Ameerikaa dimokiraatonni itti heddummaatan murtiin gartokkeen cufuu tajaajila mootummaa federaalaa akka xumura argatu deeggaree jira. Bajata dallaa daangaa Meeksikoo ijaaruuf oolu bulchiinsi pirezidaantii Doonaald Tiraamp dhiyeesse waliin wal qabatee garaa garteen miseensota koongireesii fi pirezidaanticha furamuu dhabuu hordofeeti tajaajiloota ijootaaniin al gartokkeen cufuun tajaajiloota waajjiraalee federaalaa gavarnment shaddaawun kan labsame. Mallasaa Dirribsaa gabaasaa BBC qindeessee jira. Siyaasa US Ameerikaa keessatti gavarnment shaddaawun yookaan immoo gartokkeen cufuu tajaajila mootummaa federaalaa jedhamuun kan beekamu yeroo wixineen labsii bajeta mootummaa federaalaa koongirasiin biyyattii irratti walii galuu dhabu yookaan immoo yoo pirezidaantiin biyyattii mallatteessuu didu kan mudatu. Yeroo sanatti hojjettoonni hojii muddaaf hin barbaadamne yeroo boqonnaatti bahanii kenniinsi tajaajila waajjiraalee federaalaa si yeroo itti daanga'u tajaajiloonni murteessoo ta'anii fi hojjettoonni dirqama hojii isaaniirratti argamu qaban kafaltii malee hojiirra turu yeroo kanatti US Ameerikaan yeroo ammaa kana haala akka kanaa keessatti argamti. Bajata dallaa daangaa Meeksikoo ijaaruu fi oolu bulchiinsi pirezidaant Doonaald Tiraamp dhiyeesse waliin wal qabate garaa gartee miseensota koongirasii fi pirezidaantichaa furamuu dhabuu hordofeeti bulchiinsi pirezidaantichaa tajaajiloota ijoo ta'aniin ala gartokkeen cufuu tajaajiloota waajjiraalee federaalaa kan labse. Murtiin kun dhaabbileen federaalaa 25 ta'anii bajata akka dhaban wayita taasisu dipaartimentoonni sagalee murtii kanaan dhiibbaa jalatti akka kufanii taasisaa jedhamee jira. Kana malees hojjettoonni mootummaa federaalaa 1,800 boqonnaa akka ba'an yookaan immoo yeroo fi kafaltii malee akka hojjetan taasifama. Haalli kun akkasiin itti fufuu hin qabu jechuun manni marii bakka bu'oota uummataa US Ameerikaa dimokiraatonni itti heddummaatan murtiin gartokkeen cufuu tajaajila mootummaa federaalaa kun akka xumura argatu deeggaree jira.
Murtin kun deeggarsa seneti biyyatti Republikaanonni itti heddummaatanis ni barbaada jedhamee jira. Seneti keessatti hoogganaan paartii caalmaa qabu Mitch McConnell Republikaanonni waan Pirezidaant Donald Trump hin deeggarre hin deeggaranii jedhanii jiru. Pirezidaant Donald Trump immoo murtii dallaa Meeksikoo ijaaruu fi bajjata hin kennine kamuma aangoo pirezidaantummaa isaanii fayyadamanii akka kuffisanii akeekkachiisanii jiru. Afyaa mana marii bakka bu'oota uummataa US America Nancy Pelosi immoo dallaa kanaan waan safuu hin qabne jedhanii jiru.